Yoyaa julik ashti akkam nageenyi keessan badhaadhaa marfaa naan jedhan bagara chaanalii kana nagayaan dhuftan jechaa raanta nagaa viidiyoo hedduutti bohaartan shaashambaa jettanitti hin bashannantan isinii qabadhee dhiyaadheen jira. Akkuma beektan gaa kanaan dura chaanala kanarratti mujiinii afaan amaaraatiin ni dalagaa ture raanta na booda garuu mujii. Wanni jirra nan sobee yeroonis yeroo takka takkas mujiin dhufee siin dubbisaa na wajjii waliin turraachaadha kana booda. Warichi waan adii kanaaf arawaa taatan gaa laayik sheer sabiskiraayib gochuu akka hin irraanfanne fi viidiyoo kana laayikii 300 dhugaarraaf. Abbaa jennee kana afaanuma keenya kakkanne dubbisna. Akkuma beektan gaa ijoollee yeroo daa'imummaa keenyaa yeroo waa balleessuun abbaan keellee kaalchoodhaan sirri kutaa haati kiil siqimii dhiyeechaadha. Makiinaan kan isii badii balleessee akkaataan itti adabame ilaalla. Kabalbaatti cufee aboo. Aboo maaliif ba'a qacalusee hin deemu. Ayyeegaa mucaatti ilaala argee qashiin tokko immoo sukkaara keessaa soogidda keessaa fadhuuftu keessaa maaltu irra sitti tola maal jaallatta jedhee gaafateeni waa isheen jettu dhageeffanna. Maaliif? Hayyuu taateef. Hayyuu nama waan taateef bakka hedduu malee jaallannee hedduu malee kabajna. Abbaan kan yoo jiraaru isin. Nuuf ija banatee takka isii nuuf dirree boo dandee jiru dandeenya. Buleessi keessas gaafatamee jira. Inni immoo deebiin isaa maal haa ta'u jennee ilaalla. Inni illee soogiddaa fi dhooftu illee hin beeku jedhee sukkaara qofa hin beeku jechaa jira dhaggeeffadhaama. Wallaayi zinnaasaa jechi hin beeku. Talammee isaatis akkasumatti hin beeku tasadee isaatiin. Qaama qiyya keessa facaatee jirti. Hedduu nama namummaa sitti waan kabajuuf nama namummaa sitti waan jaallatuuf baay'ee. Of jaalladhu qashti hundis jaallata wallaahi laazim of deebi'e ofitti deebiiti of jaalladhu. Baay'ee ammaas haalaan Jawaar yaadaan ni gargaarti nama Oromoof qaba. Yoo ijaarsi lullumaa guddaan takka ammoo Addis Ababaa foon hin jiru paastaatti balaaleen hojjechaa jira darbee ilaallaan. Addis Ababaan biyya kaachaan malee foon hin jiru paastaatti balaaleen Addis Ababaa foon hin jiru paastaatti balaaleen hojjechaa jira. Addis Ababaan biyya kaachaan malee foon hin jiru paastaatti balaaleen. Dandee laallaa dinnichi kubbii guutee. Darbee laallaa. Dandee laallaa maal barbaacha diinqaa guutee. Addis Ababaa biyya kaachaan malee foon hin jiru paastaatti balaaleen. Addis Ababaan biyya kaachaan malee foon hin jiru paastaatti balaaleen. Addis Ababaan biyya kaachaan malee foon hin jiru paastaatti balaaleen. Darbee laallaan. Maal barbaacha diinqaa guutee. Addis Ababaan biyya kaachaan malee foon hin jiru paastaatti balaaleen. Ayyeegaa itti fufnaan malee abbaan utuun barbaadee mucaadha ishee immoo akkam ta'u wanta jedhu ilaalla akkam relaashinii isaanii maal akka jedhu ilaalla. Haala akka koondoomii bituu irraanfatee addunyaa kanarra siif dabala xolobbaa kootti ban. Abbaan kee yeroo dhufe akkasiin jedhu ilaalla mi'a boo. Ana isa koondoomii bituu irraanfate addunyaa kanas si fide yeroo si jedhu ilaali. Maal jettee deebisatu si taate haboo? Maal feetan? Maal qabdaa maal sirraa feetan salaamtama rabbii si qara'uufi. Isin nama meeq? Anaaf obboleessa kee xiqqaa qofa. Ati assalaamualeykum jedhi inni waaleykum salaam si naa jedhu. Ammama jibbuu haboo mucaan kun abbaasa. Ayyee taanni muusti shamarran. Abbaa manaa akkam jedhame amma. Abbaa manaan dhiira jennee yaamnamni amma. Garuu akkanatti hundeentu ati mana abbaa manaa taatu laalamee kan. Akka jechuun kiyya dhagii qodaa miicii yoo siin jettu. Aboo dhama. Zaame ega fincaanta fincaan. Ilaa zaame ega guutuun fincaanoo fincaan taate. Aboo akkuma seessa itti aboo. Mucaa akkam jedhamu beektu. Mucayyoon
dalam di reja, ya gue mana fincang isina ni, sahaja yang kan firu diraja dah, maaf firu je gafat tu, singkis semua gennak tu Devi Oda, kengkengnya jero bayar sudah tajur, akam lu gawat itu sin, ay. Aku fakir saja Thailand di kubah batu jerni. Arabi macam tu fakat, tu gua bincang tu fakat itu. Nampi tu kau agan satu dia friend di sabah tu dia mem farmasi sena. Kondo ni gawat juga, aje ni kampat aja. Aku macam kau nak kampat yang anda jero mula lama. Boleh sa batu kana, maaf. Wanta-wanta kabda. Wanta-wanta. Majid. Wanta-wanta timbana apa? Kondo ujit ture angkam takkabi tazila. Akam cingkat ni cingkami umfu mucan. Kondo ujit cuman nama kampan cisabu. Durame sigar sisu? Khana rawa iya ala alime. Ama wabudda tu. Yeru toko toko mu aban way raya ta way polisi ta fieldin dia mu gana aban toko toko hartanya dia kan njet am rejule man ambas ni nani war jeram mujure aban ta kata kasih mu bujeram yagun fieldi dia way trip way dia mu akam gola ta mu cha wanjeru lalama mu aban dia ma jeram mu cha nitte bu ajra egin din mu doya Setelah ye maaf ala bati tawajuh mucayo. Pakai sini. Baiklah. Agar dah kamati. Kami cuba baru bari ada ufa. Baru kena cuba. Aye. Aci lufizin pun negara taksi sini. Taksi sini. Atuf naik tuh fe, kita buat tuh fata. Dari orang tuh pun memang dapat injil. Siapa maafa? Tak ada lagi orang masa tuh fata. Masih ada orang sakit rufi di sini. Utama bayi dia tiga. Rabb si Omar orang anjir orang gara-garin ga. Itiara tiadri. Malu tak tani. Nami mana tuh kucing jadi. Sedapa. Ah kasih lari. Atau sedapa masa tifat itu tu. Nami mana tuh terlibat dulu nan. Ah. Masih ada rufi di sini. Kalau awak itu gara-gara. Ya awak ayo. Adi nama mereka ni orang jin jurai dia. Gua saja deh kau. Namu marah gede bini runje dari nami kata ma jerawat tak kandak. Abu jema ni kamata. Maaf jema kamata mi abu netim. Jolin ku wan jiran kau. Cuma tu jema kamanu. Abba kena jema kamanu. Abba kena udun udah. Abba kena jema kamanu leh jema kamanu mana? Sila abang kena berc. Osapan sani merget idati. Dah ni wan tu tau. Sani semerget idu cara. Kau ni ni beram ni. Aye jolle ya rantan af simbol su simbashan nan si shambat injetu jadi video tan pedat it with kanwan rawada wori channel di kanaf arwata tanga like share subscribe gochu kan ramfane